Wanti jennee wanti sodaanne hin oolle uummata keenya Saidoon aariidhaanii Sumayyaan wanta baay'ee isa aarsiteef jecha aarii san ba'uudhaa fi niitii fuudha jennee dubbannee turre dursaa Maariyaam dhugaa ta'uudhaaf deemaa jira. Saidoon chaanaala isaa irratti gadi lakkisee jira jechuudha. Sanbata narraa hin hafinaadha. Sanbata narraa hin hafinaa sapiraayisii guddaa sinii qabadhee dhufaa. Namni Saidoon niitii lama fuudhee qabanaan jedha. Ani takkayyuu manaa hin qabu jedheeti kan inni dubbate gadi ba'ee. Gaafa immoo viidiyoo kana namni takkayyuu hin qabu jedhee ofii ani kootee ani takkayyuu hin qabu namni niitii lama qaba jedhee haasaa miidiyaa irratti ani nama minaan iyyuu natti kennu hin qabu jedhee gaafa inni haasa'u beezantun bira dhaabbattee ashkoraamamte. Abeet kuu jechuun amma ka uummata keenya isbii keenya isa dhaqna ka. Abeet beeza inni iyyuu silaa sitti hin himne hundi keessaniyyuu miidiyaa irratti beektuu nuun jedhee maaliif ati of akkasa of jajalliste jechuudha. Si ta'uuf hin barre nama biraa ta'uu hin beeknu nuti wanti irraa beeknu hin jiru ati sin beektuu gaaffidhuma jaalalaa dhiyeessitee na fuudhi jettee ija mucaa keessaa baasuu geessee fi ashkoraamamaa jirte jechuudha. Nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi jaalatamtoota maatii chaanaala kootii akkam fayyaa jirtu wannagaa kootii galanni waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessan siniin jechaa warroonni maatii chaanaala kanaa hin taane like share subscribe gochuudhaan gara maatii chaanaala kootitti dabalamaa siniin jedhaa. Akkasuma warroonni dursa maatii koo turtanii like naa gootanii koomentii na barreessitan guddaa galatooma galata guddaa na biraa qabdu dhugaa dubbachuudha fi egaa Saidoon waa tokko beeksisee jira narraa hin hafinaadha siniin jedhee jira. Innis maal yoo jettanii sanbata dhufu kana sapiraayisii guddaan qabaa jedhee dubbatee jira. Sapiraayisii guddaa sunis immoo niitii biraa fuudhufanii niitii sadaffaa niitii arfaffaa naan hin jedhinaadha. Ani takkayyuu manaa hin qabu nama bishaan naa buusu nama nyaata naa bilcheessu iyyuu hin qabu. Kanaaf jennaanii dirqamaa jedhe. Dirqamaa niitii abbaan seeraan guddisee haati seeraan guddistee kan gaafan ani rukutee bismillah jedhee yeroo ani rukutee alhamdulillah jettee karolee ishii fudhattee mana teessu osoo waa tokko yoo rukutamte kan gadi baatee hin dubbanne kan ana dha'uudhaa fi ulee natti hin kaasne kan ol jettee nan ilaallee fuudhuudhaaf qophii xummureen jira. Intala safuu beektu kan safuu keessatti guddatte kan aadaa ofii beektu fuudhuudhaaf qophaa'een jira. Sapiraayizii koo kanarraayis akka hin hafne jedhee dubbatee jira. Ka uummata keenya sanbataa irraa hin hafinaa hundi keessaniyyuu asumaan dhaamsa koo ergaa koo dabarfadha siniin jedha. Egaa waa'ee Sumayyaatis kaasee ture jechuudha. Sumayyaan rakkoo maalii qabdi jedhee rakkadhe jettee maqaa na balleessitee miidiyaa irratti ani gowwaan ta'ee kan dudduuba ishii fiigaa ture. Osoo ani dudduuba ishii fiiguu baadhee silaa qaata araaramte natti. Ani wanta moor ishii barbaaduuf ijoollee koo barbaaduuf jedhee ishii duukaa olii gadi fiigaa turee fi narratti boontee amma immoo gara Yemen deemtee yoo ishiin deebitee gara Yemanii akkana deebitee dhiifama na gaafattee dhiifama gochuudhaa fi qophiidhaanii yoo ishiin immoo achuma Saidoon akkuma duraasan miila duwwaasaa feestaala baatee Yemen keessaa na barbaada jettee akkasitti yaadde ta'ee goyyoomtee jirti. Na goyyoomsatti goyyoomtee jirti. Akkasuma immoo ayyuunis yoon itti dubbadde xiqquma na kabaluudhaaf natti fiigdi. Mana hin teessu. Amma ani sababa ani filannoo kenneefi yeroo viidiyoo jalqaba hojjate kaafi filannoo kenneefi ture Sumayyaadhaa fi yoo ayyuudhaan walii hin feetan ta'e ayyuus hiike yoo hojjette ayyuu hiikee waliin jiraanna. Ijoollee koo waliin guddisna.
yoo hiiki jettee nani ka sababa san qofa wantan jedheefi ayyuun manaa deemtee jirti hanga yoonaa agabuu kiyyan taa nama bishaan natti kennu jiru namni minaan waa tokko naaf hojjetu hin jiru nyaata hoteelarraa bitee fayyadamaa jira kanaaf jennaani niitii biraa fuudhuudhaaf dirqameen jira jedhee dubbate ka Saidooni ka Saidoo fuudhi kanuma qalbii qabdu fuudhi garuu kanuma qalbii qabdu fuudhi seegalee fuudhuun kee gaariidha nutumaayyuu siin hin jennu garuu kanuma qalbii qabdu fuudhi rabbiin keessi haa gargaaru yoo dhugaate wanta qalbii qabu sittaa qabu siin jenna malee kan gadi baatee nama dhiittu kan gadi baatee nama kabaltu kan osuma shariyaa si feeyyamummoo kasi dhorkitu niitii yoo ta'e ammas baxam chigirna baay'ee rakkoodha seegalee Saidoo kanaaf jennaani hundi keenyayyuu surprise jiru walumaan ilaaluuf kanaaf surprise jiru walumaan ilaaluudhaaf deemaa jirra waan ta'eef sanbata irraa hin hafinaa ka Saidoon hunda keessaniifiyyuu dhaamsa dhaamee jira ka beezan gaafa inni kana hundayyuu haasa'u kun wajjata daashii fasastii jirti eenyu laata maaloo ana ta'inna laata jettee calootii gochaa turte natti fakkaate kadhannaa gootisaa gaafa inni dhageesse beesaa jedhu maal jettee nageenya Saidoo maal jettee asin jirtu eessa deemte jennaan lakkee akkana jechaa turte maybe beesan tun baay'ee tokko of shakkiti baay'ee tokko of shakkaa jirti ka nuti wanti irraa beeknu hin jiru ammas taananii beezaa yaa fuudhu nama biraa yaa fuudhu namni wanti irraa beeknu hin jiru garuu baay'ee tokko ashkoro ammamaa jirti ka beezan tuni Saidoonis immoo ijji isaa yoo ilaallamu ijji isaa kuni sirrii miti ijji isaa kuni ija jaalalaatiin beezaa tana laalaa jira jechuudha kanaaf jennaan ani garuu na shakke akkasumatti shakke beezaa tana qacam godhinnaayii jedhe shakkenni baadiyyaadhaa fuudha jedhe garuu wanta baadiyyaa jedhu sana ani fudhadhu maaliif jennaani ijji beezaatii fi ijji Saidoo walaggaa caatee jirti በጣም ችግር ነው እጂ ፊጅ ሞጋፋ ወላጋጫዬ ባየ ረኮዳ ከናፍ ጅናሪ የውንዲ ከሰልዩ ሰርፕራይዝ ከናርጎዳ ፊ ባየ ሙዳምኔ ባየ አሪፋና ራጅራ ካሜ ሰርፕራይዝን ኩን ካኔኞ አከተ ሞይላላ ወሉማንስ ንንጀራ አንገሰንት ሲ ቪዲዮን አንገስን ቢራጋውቲ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ጎቹ ሂንደገትና ዳው ኡመቶታ ኮ ባየ ሲንጀራ ዳባይ ሲንካዋጃ turtii gaarii siniifaa ta'uu nagaan